Garsaa fonqolchatti irra deem isan garee isa cufayyuu achi taansanii san rukutu jalqaban lammaa waan dhaqqab nami adara uumatitti kennate ka uumatiin uceesis jedheen qabsoo uummata Oromoo bakka darbatee ufillee darbatamee callisa afaan qabate taa'e man dubbatina ma uummatatti nimina waan isan godhan. Viiyoo irra taaseera gaafii uummataatu nurra jiraan ammarraa kaasee dafee tuunaan galiini kootiin jijjiirradhu kootii uummata Oromoon uffadhee jira ammatti kootii kana ofirraa baasee kootii Itoophiyummaan uffadhu jedhee viidiyoo viiyoo irra haaseera. Haa ta'uutii gaa itti aansee maaltu ta'uu qabaa waan jiru saffisaan wanni baay'een deemee ni mari'anna ni furraa ODP'n hin diigamu ni mari'anna akkaataatti pilaatfoormiin dhimma Oromoo irratti mari'annu ni jiraata. Maal waan jedhuun utuma wanni kun deemuu dubbiin garantaane deemee jechuudha. Ayyam wagga lamaafiyyuu deemuu jirra naannoo lammaanuu eegan gorra guffameef wagga tokkoof wacaalee jira isaniin cufti eegii piippi keessa dhiibamtanii baatanii turtanii jirtan. Lamma Magarsaa namoota hedduun man keessatti hidhamee turee jedha namooti kan keeganatti dhumne namooti hedduun lubbuun hin jiruu jedha lammaan qub wal qabdu yaadii samaan qabsoo uummata Oromoo labbuusa akkanumaan dhokachuu moo gad ba'ee uummata Oromoo waan hin qaba. Manuma taa'aa ture. Yeroo quban qaba natti himee ture mana sosocho'iin akka jedhameen wanni baay'een ta'ee amma biyya keessa waan jiru natti hin fakkaatu.